Eebla 15 guyyaa gaafa shinnigaa guyyaa labsii tokkummaa akkamiin sin daganna gootota guyyaa sanii fakkeenya oromummaa seenaa raddaa shinnigaa gaafa lola eenyummaa gaafa ilmaan abbaa gadaa agarsiisan tokkummaa gaafa shiftaan sumaalee gaafii itti dhiheessee muslimaaf kiristaana addaan baasuuf murteessee amantiif manaan baane jechuudhaan dubbatanii akkasiin guyyaa sana tokkummaan dhumatanii goonni walirraan hafne lubbuun dhiiraa biliqaa seenaan isin yaadata goottan gaafa shinnigaa har'as qabsootti jirraa hin dhiifne daandii haqaa har'as qabsootti jirraa hin dhiifne daandii haqaa Oromoo jennee baanee amantiif jenneen gallu amantiif hin qabsoofne jaallan ofirraan qallu jechuun diina didanii dhuman gootonni keenya mee maqaa jara sanii siniif kaasa fakkeenya goonni magarsaa barii biyyaaf saba isaaf lolee ofii lubbuu isaa laatee roorroo biyyarraa qolee goota onnee sibiilaa abboomaa ilma mitikkuu sinin dagannu yoomuu har'as nu keessa jirtu sinin dagannu yoomuu har'as nu keessa jirtu goota mul'ii zinnaaraa akka gadaa gammadaa goota mul'ii zinnaaraa akka gadaa gammadaa goota diinni sodaatu leenca ija barbadaa maqaa isaa dhageenyan diinni baqatee bada maqaa isaa dhageenyan diinni baqatee bada goota lolee lolchiise akka marii galaani nu biraa oolmaa qabdu sinin dagannu baraani diina ciree mancaase goonni iggazuu bantii dhiigni kee jigeen hafne as dabre dhalootatti dhiigni kee jigeen hafne as dabre dhalootatti abadan qabsoon dhiifnu hanga bilisoomnutti abadan qabsoon dhiifnu hanga bilisoomnutti ofii keef du'a filattee nuuf ifte akka dungoo daandiin kee nuuf toleera goota koo muhee abdoo goota dhukaaseen saanne kuffisaa sirna kalee hirphuu sabaa dagatee kan manan teenye galee dhiigni keessan lola'ee qabsaayaa baay'ee dhale dhiigni keessan lola'ee qabsaayaa hedduu dhale